السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. kabajamtoota jaalatamtoota bulawwan kan bultan nagaa keessanii jirtu warra jaanii ala umurayyaan jalatti argamtan baga rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagaan sin bulfatee yoonessiin ga'ee guyyaa kabajamaa jaalatamaa guyyaa fadlee guddaa qabdu guyyaa jumaa kana rabbiin nu ga'ee alhamdulillah. khayrii guyyaan kun qabu rabbiin waa waffaquu, hamtuusaa sharriisaa immoo rabbiin irraa qabu inshaallah. rabbiin yaada keenya muraada keenya nuuf haa guutu. bariin kun barii keerii, barii gammachuu, barii tokkummaa rabbiin nuuf haa godhu. rabbiin yaada muraada keenya nu haa guutu. yeroo salaattanii kaatan waskajaa keessan irra tura. hojiin sin ariifachiisuu jiraachuu baate taa zikrii godhaa. quraana rabbii amma rabbiin sin laaffise waan beektan irraa qaraa. keessattuu immoo guyyaa irraa warra rabbiin sin laaffisee suuratul Kahf qaraa fadlii guddaa qaba jechaadha. akkasi nabii keenyattis immoo rahmata buusuu haa heddummeessinu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نبي كينيتي رحمة بوسن فضله الدكبة keessattuu guyyaarraa akkaan jaalatamaadha. yeroo kamuu nabitti rahmata buusuun wallaahi sinuun beektuu akka khayrii guddaa qabu. nagaaf rahmanni haali isaanii maatii isaanii hundarraa jiraatu. rabbiin inshaallah warra arra isaan jaallatee addunyaa kana irratti sunnaa isaanii hordofee akiraatti illee jannataan milkaa'u borollaa isaanii ta'u rabbiin haa taasisu. nabii keenyan jaalanna jechuuf bichaa rabbiin hin godhin. warra hojiirra oolchu rabbiin haa taasisu. haafizil quraana rabbiin haa godhu. hunda keenya rabbiin haa milkeessu. quraana rabbii haa ilaallu fuunee fuudha laala qaraa. wallaahi maashaallah tabaaraka rahmaan hedduu tokko das namatti jedhaa. qalbii namaan jiitii. kalaama rabbii keenya haa barannu haa qaraanu hundi keenya jechaadha. amma rabbiin nu laaffisee fuunee haa qaraanu. quraana rabbii mi'aa nurgaa qaraameen qoofamuu dhaggeeffatameen qoofamuu maashaallah tabaaraka rahmaan. allahu akbar. dammoo yeroo sagaddanii kaata yeroo kamuu maskajaa keessan irra takka turaa zikrii godhaa. nariifatinaa du'aa godhaa maashaallah. quraana kana fayyii maashaallah hedduu namaa galaa. jedhaatii karaa akkasiin jedha. rabbiin inshaallah hundi keenyaaf zal quraan nu haa godhu. saahiba quraana rabbii nu haa godhu. quraana rabbii kana riyaa godhannu. rabbiin nu milkeessa hunda keenya rabbii nu haa milkeessu. yaada keenya muraada keenya hunda keenya fuu rabbii haa guutu. rabbi ajaa keenya haa baasu, azaa keenya haa kaasu. ababaan kunis hedduu tokko bareeddii inshaallah. biqiltuu jannata keessaa rabbii nu haa godhu hunda keenya jechaadha. bariidha waan bareedduu ilaalan das jedha. kanaaf inshaallah rabbiin waa milkeessu. dadhabbii keenyatti rabbiin rahmata nuuf haa buusu. warra dadhabbii isaa kanatti illee haragalfatu rabbiin haa taasisu. warra dafqasaa halaalaa kassabatee hojjetee dadhabee maatii ofii gargaaree dunyaa akiraalti milkaa'u rabbiin haa taasisu. warra honga'u rabbiin hin godhin. wallaahi obboleeta keenya hedduu isaanii ho'a kana aduu keessa dhaabatanii kattinaa baadiyyaa keessa hojjetanii dafqan wallaahi hedduu tokko garaa nama nyaatu. rabbi isaaniif haa laaffisu. inni kaan qabbana jala taa'ee nimaa rabbii wallaala. inshaallah gizee keenyatti haa fayyadamnu. kalaama rabbii kana haa barannu. quraana rabbii addunyaa saahibaa godhannu inshaallah. rabbiin hunda keenya warra baree barsiisu rabbiin haa taasisu. warra mootti fayyadamu rabbiin haa godhu inshaallah. hunda keenya rabbiin nu jaallatee hojii keenya nurraa haa jaallatu. ikhlaasa nu haa kennu.
taqwaa nu haa kennu rabbiin khayrii dunyaa kiraa kulli walitti nuuf haa qabu sharrii hammii gammii rabbiin nurraa haa qabu kan dhukkubsate rabbiin libaasu laafiyaatti haa uffisu ka beela'e rabbi beela haa baasu ka rakkate rabbi rakkina haa baasu ka bultii halaalaa ijaarrachuu hawwummoo rabbiin inshaallah bultii halaalaa bultii gammachuu itti haa ijaaru yaadni keenya hedduu rabbiin yaada keenya muraada keenya walitti nuuf haa guutu warra nagaadhaan gammachuudhaan afiyaa guutuudhaan haboo bismillaahi dunyaa bareeddu umurii dheertuudhaan biyya itti deebi'u rabbi nu haa taasisu maatii keenya ahlii keenya bira rabbi nuuf haa dhaabatu Khaliqni nu jaallate hojii keenya nurraa haa jaallatu baasee rabbi alatti nu hambisini yaa rabbii kiyya baaftee alatti nu hambisini bismillah alhamdulillah assalaatu wassalaamu ala rasuulillah yaa rabbi ajaa keenya baasi yaa rabbi ajaa keenya baasi yaa rabbi azaa keenya kaasi yaa rabbi quraana kana warra akka bishaanitti dhugu yaa rabbi nu godhi yaa rabbi warra ilmii kee kana baree barsiisu yaa rabbi nu godhi yaa allah nu jaalladhu nurraa jaalladhu yaa rabbi nu jaalladhu nurraa jaalladhu yaa rabbi ardiin nagaa samiin nagaa nu godhi yaa rabbi hammii gammii cinqii nurraa buqqisi yaa rabbi yaa allah yaa rabbi qalbii keenya gannuudhaaf istiqaamaa nuu keenya sharranyaa miqqanyaa rabbi nurraa qabi yaa rabbi addatti nuura qalbiitti maana yaa rabbi nuu kenni yaa rabbi taqwaa nuu kenni yaa allah warra kalaama kee kana baree barsiisu yaa rabbi nu godhi yaa jabbaar yaa hayyuu yaa qayyuum yaa zil jalaali wal ikraam yaa rabbi saahiba quraana keetiin nu godhi yaa rabbi saahiba kee quraana bareeddu kana nu godhi yaa rabbi warra qoomatti affasu yaa allah nu taasisati yaa zal jalaali wal ikraam yaa rabbi yaa quraana nana ragaa nuu bahee malee ragaa nutti hin bahin guyyaa qiyaamaa guyyaa qabree keessatti laadii gadi buune yaa rabbi quraana kana yaa rabbi saahiba nuu godhi yaa rabbi dhukkuba qalbii dhukkuba jabsitti fakkaanne yaa rabbi sitti maganfanne yaa rabbi sharrii kulli irraa sitti maganfanne yaa rabbi kiyyoo yaa rabbi qabrii keenya qabrii nuuraa yaa rabbi nuu godhi yaa rabbi qabrii keenya nutti bal'isi yaa rabbi kaatimaa keenya tolchi yaa rabbi warra du'a saa yaa rabbi du'a harree du'uu miti warra du'a shahaadaa galee baadaa yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi kan du'eef immoo rahmata godhi abbaa kootiin hangafiitii du'a islaamaa kulli yaa rabbi rahmata godhiif allahumma arhamhum allahumma afihum allahumma arhamhum allahumma afihum yaa rabbal aalamiin yaa rabbii kiyya warra qabrii keessaa du'aa sadaqaa nutti ajamu warri dandeessan warra sanirraa du'e irraa quraana bitaa kennaa sadaqaa irraa kennaa du'aayin immoo yeroo kamuu dagachuun qabdanu du'aa yakkaan nurraa barbaadu du'aan jennee dhiisuu hin qabnu rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu warra qabrii keessa warra laa ilaaha illallah muhammadan rasuulallah jedhe kulli rabbi jannataan haa gammachiisu nu immoo rabbi galgala keenyaa tolchu ilma namaa kan laalamu dhuma isaati waan irratti duunu hin beeknu rabbi galgala keenya haa tolchu kaatimaa keenya haa tolchu rabbiin inshaallah mootal fujaadu akka malee najaanu haa baasu baasee alatti nu hambisini rabbitti magaffanne wallahi mootal fujaa rabbi najaanu haa baasu du'a shahaadaa hin qabne rabbi najaanu haa baasu dhibee akka malee rabbi najaanu haa baasu dhibee dandeenyeen bane rabbi nurra hin kaayin dhibee namni ittiin nu jibbu yaa rabbi nurra hin kaayin yaa rabbi nu mokkoree nu fattanii dunyaa wal aakiraa yaa rabbi nasrii ganda lammanuu nuu kenni waliigaltee nuu kenni waliigalee nuu tole yaa rabbi kiyyoo yaa rabbi yaa hayyuu yaa qayyuum yaa zal jalaali wal ikraam yaa gafuuruu yaa waduudu yaa samii'u du'aa astajiibanaa du'aanaa yaa rabbal aalamiin yaa tawwaaba tuuba alaynaa yaa rahmaan irhamnaa yaa rabbi yaa rabbi warra siif jecha wal jaallatee jannatan boru gammadu nu godhi yaa rabbi warra wal jibbuu miti warra gubbaa musliima wakkaate keessa munaafiqa yaa rabbi nun godhin yaa rabbi munaafiqummaarraa nu eegi yaa rabbi munaafiqummaarraa nu eegi gooftaa koo yaa rabbi nurraa qeebalee salaata keenya sadaqaa keenya yaa rabbi sooma keenya nurraa qeebale yaa rabbi fuula nurra kutiin yaa rabbi kilaasa nuu kenni
gooftaa kun nu hangassini ka yaa rabbii kiyya nu jaalladhu nurraa jaalladhu yaa rabbi yaa hayyu yaa qayyuum yaa rabbii kiyya wati kadhatamaa nuti kadhattu nuti wallaaloo dilaa keenya dilii keenya xiqqaa guddaa yaa rabbi bira nu darbi gooftaa ko yaa rabbal aalamiin ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا على ذكرك لا شكرك وصيبادك يا رب العالمين هدى الله وأعلم بالله التوفيق سبحانك ربي ذاتي ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا اللهم صل وسلم على نبينا محمد نبي كنيت رحمة وسوء قدسا قرآن ربي سنلا في سكرام بيت نورا كرا ورمو سرت ربي قرآن سنبر سيسي سورة الخاف يا ردا كرا يا جمعة كنا إني سنا سورة الخاف أكان جالة مادا يارا akkasiga inshallah du'aayin irra gizee lama kajeelamti tokko kutubaa lamman gidduu tokko immoo asrii booda inshallah sa'aatii du'aayii istijaabatatu rabbi irra nu haa buusu rabbi jecha sin jaaladha sin kabaja yoo dhugaa dubbanne gaa rabbi irraayi yoo dogongorree nafsiyyaaf sheetan irraayi inshallah subhaanaka rabbi izzati maa yasifuun wassalaamu alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin اللهم صل سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته